Nan yaadadha gaafa ijoollummaa koo yeroo afaan koo dammaa dubbiin arraba koo tun ta'iin akkammaa ijoollee ollaa waliin qoda qodaa jennee baalaan mana ijaarree dhirsaaf niitii taanee achumatti wal fuune horree waliin jaarree. Dhoqqeen buddeen tolchaa corroqaan farsoo naqnee kabajaan wal waamnee bullukkoo uffannee mana riyaa dhaqnee siree ijaarrannee baala reejjii murree waan warri gurguddaan godhan hundumayyuu yeroos gochaa turre. Isheen takka nyaata bilcheessaa takka immoo jirbii footee waan haadholiin raawwatan mana isheef hunda gootee anis bosonaa hidda muree axirii jajjabeessee qonna qotee gasee waqtiin yoo ga'u meesee karooraan facaafadhee sanyii kooliin gahadhee akka abbaa manaatti itti gaafatama koo qixa sirriin bahadhee rakkoo mana koo keessaa gama maraanuu furee yeroo sana numti kun mana koof bulchaan ture. Garuu har'a taa'ee yoon yaadu jaartii koo ishee barasii isheen bultii jaarteetti shaakala keenya yerosiin garuu akka budaa baaqelaa an qofaatti hafeen jira.